Ashama harkafuna jecha da gefa tota fi hordof tota chiro gola da arra kanika badedia dea kuma sura ira targi tankanan hunde dima yokan bitrus ni jalatu. Yo jalatan faida isa tifi hunde dima mbua mali akakabun kabadedia de na hordofan afirra kiye jechud. Ega sanandurati warren chiro gola subscribe gotanin jiranne subscribe go chudan. Nu hordofu dan desun isininja yada kesanile komantirati nu barresa hunde dima researchoni akamerikane saniti tokofarati ulfatina hirresu kesati gaye gudda kab lamafarati walkunamti sala hala baredan akarawatamu gargar sababa kanan natural vega jadame ille yero toko toko niwamam vegan koricha walkunamti salaf dironni fayyadamanid kunis kemikala nitric oxide kan ulkunamti sala barbaachisu kama keessa akka olko wan taasisuufidha sadafarratti dhiibbaa dhiigaa hirrisuu keessatti hiree gaarii taphata dhiigaan dhiigaa qaamni keenya preesha kan jennuun sun akka ol hin kaane gahee guddaa qabaa jechuu afuraffarratti qabiyyee hundee diimaa keessatti argamu kan akka beetlines carraa kaansariiwwan tokko tokko ni hirrisaa jechuudha kaansarii tokko tokkoof dawaadhaa jechuudha shanaffarratti fayyummaa sammuu keenyaaf folic acid hundee diimaa keessatti argamu dhukkuboota sammuu akka alzheimer's disease ittisuun ni gargaaraa jechuudha kanaafuu hundee diimaa nyaachuu haa baay'isnu jaafarratti carraa daakamuu soorata digestion dabalaa jechuu kunis fiber hedduu waan of keessaa qabuuf akka sooranni keenyaa sooranni nuti sooranne akka dafee daakamee hojiirra oolu garaacha keenya keessatti taasisaa jechuu torbaffarratti cimina qaamaa dabalaa jechuu cimina qaamaa dabalaa jechuu namni yeroo hedduu hundee diimaa nyaatu paarsantii 16 warra tasa hin nyaanne caalaa sochii qaamaa dheeraa taasisuu danda'a jechuu fakkeenyaaf yoo kan beetroot yookaan hundee diimaa kan nyaannu taate kubbaa kan taphannu yoo taate namni beetroot nyaatuu fi kan beetroot hin nyaanne garaagarummaa guddaa qabanii jechuu paarsantii 16 caalaa jechuu warra kaanirra eegaa waan na dhaggeeffattaniif galatoomaa jechaa chaayinaala keenya laayik sheer gochuun dagatinaan isiniin jaa fayyaan faayaa galatoomaa.